Dirmammuu qabnaa. Dirmammuu qabnaa. Haati ilma isii naa baradhu jettee waan qabdu walitti qabdee abbaan mucaan kiyyaa naa dhaqqabee baratee barumsa xumuree borna qarqaara jedhee sangaa gurguree ilma isaa barumsatti ergee mucaan abbaa faadha irraa eebba fudhatee baradhee barumsa kiyya xumuree maatii kiyya gargaara jedhee karoorfatee inni yoom ofirratti beekee akka ummatii bulguun isaatti karoorfate. Yaa qaceela koo adii ilma waaqoo. Yaa callisaa koo jabaa adii waaqoo. Kasi nyaatee nyaatamu kasi ajjeese lubbuun isaa allaatti na nyaatamu. Hin dhalin inni osoo dhaleessi dhalli isaa hin guddatin. Cubbu keetitti har'a warra naga dhowwe moo ekeera keetitti dhal warra lafarraa balleessutti jira. Yaa adii yaa bareeda koo dhageettee har'aa waan warri nun jedhan waan kaleessaa si godhan jedhanii kaayoo kee umrii daa'imummaa keetiin abbaaf haadha kee rifachiisanii saba kee irraa ummata kee irraa si ajjeesanii gocha suukanneessaa sirratti raawwatanii kan hunda dagatanii dhaaloo fi kabachiisuuf nu birmadha jedhani yoom deenee dirmammuu kalee gocha sirratti raawwatan hin deenu yoomillee akkamiin isanii birmannaa inni irraanfanne dirmammuu qabnaa osoo inni jedhu na dhiisaa irratti raawwatanii gocha suukanneessaa dirmammuu qabnaa na dhiisa ambarataadha na dhiisa annama siyaasaati miti na dhiisa barumsa kiyya xumuree maatii kiyya gargaaruuf kaayoo qaba na dhiisa osoo jettee kadhattu warri kadhaa hin beenne warri naasuu namaaf hin qabne gara jabeennan gocha suukanneessaa osoo ati lubbuun jirtu gamoo irraa si darbata. Hin dagannees waan si godhan dirmammuu kalee har'allee nurraa hin banne. Dhukkubisaa dhukkubsachuuf mee gocha kana bakka isaa of kaa'e yaadi. Yoo ani diina kee waliin ta'e ekeraan kee irriba yana dhowwartu yoo ani diina kee faana lole lafeen tee qoraattii taatee na horaantu. Ati naaf dootee ati nuuf dootee ati waan Oromoo taateef qofa dootee. Seenaan yoomillee si yaadataa adii ilma waaqoo atiin yoomillee goota boolla kee keessatti daadhiin haguutu badhaasoon jannataa siif haqananiisu. Barataa adii waaqoo yuunivarsiitii Waldiyaatti waggaa sadaffaa odoo baratu guyyaa 27 G3 barkum 2012tti poolisii naannoo Amaaraatiin ajjeefameef. Adi wako
adi Atinjaba Adi adi